Nu qabuu dandeessu. Ati ati mana kana baatu. Nu qabuu dandeessu. Hin qabdu. Siin qabdu. Abeetu si baata. Abeetu si baata. Haa baatu siyaasiin isin haa baatu. Haa baatu. Keessa sana ta'e. Manuma kana bayi mana kana. Kun ba'uu qabu. Deem bayi ka. Kun ba'uu qabu. Deem bayi jiina liin baata. Ba'uu qabu. Ba'uu qabu. Anniin baata deem. Ba'uu qabu. Deem bayi mana kana. Ba'uu. Takkasiiti amma dubbii ta'e san akka itti goolabnu naaf beeka. Irraa adda baafadhu amma gaa amma amma jidduu Dubbii seentee takka takka karaati miti. Micoo jechuun nagaan deemi jaa. Nagaa Nagaan kijiba deemi. kijiba ittiin himina. Biiftuu maal eede? Amma nagaan deemu feeta moo nagaan taa'u feeta? Nagaan taa'u feeta. Dhaabbileetti wajjin jiraatu jirraa miti bara kana. Guyyaa meeqa geenye bara oolmaan jiraatu jirra. Oolmaan Maalirra walii galtanii taa'u jirta mana kana. Waan Jireenya nagaa jiraanna boo. Bantaa mitiiti. Maal haa ta'us cal jiitaa irra. Bara nama kaa. Aboo mana kana Andaanyaan ta'e. Andaanyaan ta'e. Mee dhagame. Jarri Mee warra tartiiba goolii Mee akkam beeti siin siin bal'oo irraa akkam beeti mee gaafadhu. Wanta karaa siimame. Ayyee naa himi naa himi. Tartiiba taasisa. Yaa akhi namni nama tasgabbaa fida ta'uu fida ta'uu hangaatu. Maaf nama kanaa nu fidda? Nama tasgabbaa. Dubbii tanaan nama aarsaa bara. Sammuun bilchaatan fiddu. Dubbii tanaan nama aarsa. Sammuun bilchaateeti. Dubbii tanaan nama aarsa. Sammuun bilchaateeti. Hinaaffaan itti dhufte. Maalitti naafa yaani hinaafa. Yaani hamma nuti bal'oon fadhaa kanatti anillee hinaafe innillee hinaafe. Hinaafu Maaltu qabnaa hinaaftee? obbo. Yaani Inni akkamitti hinaafe. naaftan? Eh, hinaafu Dubbii dubbii fidaa Maaltu sun hinaafa dhugaadhaa isin bara. fidere? Yaani Isin hinaafa. lamaan duba wal feetan. Wal feene jaa dirree baan du'aa. Mana keessatti dhiiga ol dhaabu jirtanii isin isin. Naayisiin Maarra dhiiga ol dhaabdan. naayisiin hambar gisee ati deemte onni irra dhiiga ol Biyya dhaabu. meeqa mana kana keessa jiraachuu jiranii mana kana keessatti dhiiga ol dhaaban. Uffata keetiis gisee nuti dhiinu maali isiin akkas godhatuun? Wanni ati arguttuuf. Uffata gisee dhiqan kee bichaa keessaa guurti kophatti. Uffata hunda geessee moo? Uffata isaa bichaan dhiqaa kana ijoolleetiif kiyya keessaa baasti. Keessaa bicha dhiqi keessaatiif Yaa keessaa. hangaatu waan agartaa isin jalatillee. Yaani Waan karaa- nuti wajji haasofne wajji Sanii dalayne. wal lolaami. itti Qorannoo ni horii kaa waan dhiibbee sanii taate. bar. Dhabii ati ni mirra waan taate. hima. Tamam aan kaasaniifin sin feene kaa huccuu isaan akka dhiituun fadhu. Maal Bal'oo jechuudha guyyaa meeqa geessa isin ture mana Huccuu kana. tun huccuu mucaan adiira kiyyaatiimi. Huccuu mucaa adiira kiyyaatiimi anaa dhiquu qaba kaa. Dhiqii fayyee. Duraan masruufa gisee huccuu dhiqu hunda huccuu dhiqee dhiqu baadhee masruufni gisee deemu eenyuuf deema? An amma inni nis akkasii miti. Gisee masruufa kana waan duraan nuu fidu isiif narra kan. Isiif kenna. Kun warri najjaash irratti ni Isiif kenna. Waan agartan haasa'e intal waan inni. Jaalaa jaalaa tan hunda gisee miti. Awwa gurbaan si fadhuuti abbaa ilmaaniiti. Na fedhaan hin jaalladha jettee. Hin jahin ati. Diliin seenin an arke. Bakka kanatti. Ati maa agartaa dhiyeessu kan meeshaa gurbaa jechuun akka Akka dubbachuutti hin jiru akka dubbachuutti hin jiru najjaashis maaliif jennaan ni feeta mi ni feeta mitiyyoo beekaa muudii qabatta malee isin si feeti miti hanqa hodduun isi dhukkubdu si feeti. Bas isin lamaan wal feetanii dirqama ani ani immoo maaliin ta'e beektaa? Daanyaan kunillee hin beektaa? Ka gizee takka waan gooliin tun bakka itti galte san deeggaraa mire ani goolii galte tana kan inni naa keneen isaas deeggaree isiis deeggaree faarsee bulaan ta'e jidduu tanatti. Laal amma akkasii miti. Ati imma ati imma dhugaa jirtu imma dhugaa jirtu imma rakkoo bal'oon feetuumi. Rakkoo bal'oon feetu siin beeka. Siin beeka. Ilma dira kiyyaa teette ilma dira keessa inni hin beeka. Kanumaafuu isiin mana kana jaalaluma isaatiif dhufee akkanatti ta'a. Ati imma jaalaluma isaatiif dhuftee akka ta'e isaa. Jaalaluma. Yaa akhi nurraa Baree asii anu jecha taatu ba nyaa nyaannu dhabe moo waan dhugu dhabe. baree anu najjaash na gaafate tanaan mana hin Bal'oo feete jechuudha. Eh. Ati Yaa bal'oo mucaan wajjin haasana. bal'oo fadhin. Nurraa gabbee. Fadhin Mee bal'oo baas, Sin mee fadhaa bal'oo duuba. fadhin. Sin fadhaa duuba dhamaa kuduraa gabbee mee bal'oo. Bal'oo fadhin nama biraa jira nama biraatti ibsa kennina. Deema si nama biraa. Obboleessa isaa jira. Intala kan jala itti kan daa. Obboleessa isaa jira dhaggeeffadhu. Obboleessa bal'oon feetu kaa. Obboleessa bal'oo. Bal'oo feetu. Dhalii itti kan nadu deeme. Anaa miti tattaanatu. Ati nan kannattu si sin jaaladhu maal asii. Ati jedhama isin jaalatteef hin kanna. Nurraa gabbee. Ati jedhama isin jaalatteef hin kanna. Gabbee. Garuu ati gurbaan bal'ooti. Mana namaan didiniiti. Raqama kee barbaadadhu bal'oo lakkoofsa keetii miti. Akkasii miti. Lakkoofsa keetii miti. Lakkoofsa biraa deemiti barbaadadhu. Wayi rabbii. Feetu jala gali biyyatti gurbaan. Dhiira gowwaa jira. Gurbaa biyya San jala galuu qabdi. San jala galuu qabdi. Siif taate. Isin lamaan maal haasoftan? Kitaabni keessan lamaan Jala galuu lamaan qabdi. baasu. Dhalaan dhalaatti. Dhugumatti. Dhalaan dhalaan maganta. Ayyee. Isin tun dhalaa akkatti yaadi. Roorroo kana ilma dhiira kiyyaati hamtuu isaan fadhuu misila. Roorroo kana akka isii irratti ofu nayyamu. Ana akkumaan hamtuu bal'oon feenetti hamtuu micoo tanaatis arguun feene. Hamtuu teetillee arguun feene. Si jedhee saniifuu dirqama bal'oon ni jaalata. Jaalateetu Abrahaimii fi isii adda baase. Ee dhugaadha dhugaa jirtu. Deebi dhugaa jirtuun dubbadha. Micoo waa hedduu Ati maali bali bilaa gabbee meetu Oh, nurraa yeah, gabbee. yeah. Micoo mana kana keessa waa hedduu na himti. Asiin Micoo baay'ee tun ammaas akka hin sobne gizee waan takka si himtu. Mee namni kun intala musliimaati toobattee Wayis tuuyte moo? Wallaahi jettee gizee naa himtu. Wayis tuuyte? Keef. Maali wayis tuuyte jechuun? Eegaa wallaahi jettee akkana dhugaa naa himti. Toobattee? Wallaan amma dura Toobattee, teekistii hojjaa see hunda qabdi micoon. Barreeffamaan. Eh. Gaafuma Abrahaim sanfaa hojii wanta jiru sun. Dhimma Abrahaamitti haasa'e moo? Bakka sana irraa adda baafattee Adda dhimma Abrahaamii Abrahaam kun Dubbiseemi. miskiina Abrahaam kan dhiisi jettee haasa'e Dubbiseemi moo? Wanni kajaalaatti Laafa haasa'e. siin jenneen. Abrahaim jaarsa hordaati. Abrahaim Jaarti qaba. An jaartiin qabu. Naaf isiin waliin mala. Siif inni waliin hin maltani. Dhiisi jeen teekstii irratti akkaan argettan. Kunoo. Balloon tun hin jirtu jennaan. Teekstiin Akkas jettee arge. simte. Teekstiin agarsiiste sana Agartee akkuma jirti isaan. dhugaa keeti. Agartee? Agartee jirti. Maaliif beekani? Mana isin maalii sufa? Maaliif nuti nuti isin deemte mana bireessa fayyadamu akkasii. Aboo ijoollee dhiiraa ijoollee dhiiraa Amma ni qaba. Amma na qofaa jiraame as keessa Amma ni isin bira. qaba dhaggeeffatu manni Isin bira as keessa qofaa jira amma. Eh? As keessa mana qofaa jiraame. Eh. Eega si jechuun hangaatu si walii galtan. Hangaatu duraanuu irraa si dhorkutti jira. Ayya. Hangaatu miskiina akkana akkana jechuun amaana na biratti Dhugaa jirtu itti madde gaa namni Har'a dhugaa jirtu mattee isinis dhala akka xiyyaati. Dhala akka xiyyaati maarree akka Oo dubbiin xiyyaati. situ nama Waan kana hunda naa ajaa'ibsiisa. himte. Odaa kuma dubbiin situ. Ati mi gurbaa kana jawwaala Mucaa isa afaan kana kee qabadhu ta'e. Teekstii laal dhaabbooti. Ati mata isaatis dhiisi kaa. Isaas bar. Yaa nurraa darge. Anuu reefu hangam takkaa Ansiin sitti aaraa ture duraan. Ani akka jara kana sin kana dubara. Akka dubbii hojii Ani dubbii sirraa baasu deema malee. Dubbiin nu galtee jirtu osoo. An duraan amma isii tana. Hatta harka hundaa wal geenye. Ayyee. Wal finne. Amma gaabbaneef. Balloo yoo tumtee homoo dhiisi hin jiru. Amma raga baatee miti. Ragaa maalitti bahuun dirqama malee waan takka. Wanni ulaa Argaatu irraa banteefu amantiidhaan. wanni ulaa irraa banteefu Argaatu isiin amantii. dura wal qofa. Teekstii sayyoo argite atis numa amanta. Anis numa nama. Dubbii isaanii sana. Eh. Dubbii isaanii. An duroo micoon teekstii osoo hin agarsiisin wal fixaa turre mana kana keessatti huccuu isaa hunda dhiqanii hin jaan. An amma kun uffata isaa hunda dhiittee dachaastee keessiif akka hunda bas an dhiise. Ati najjaas dubbii godhin Beeku. sii ka dubbiin ta'e fattaara kuduraa si Ani adda moo? namni duraanuu beeki kaa Maal? Silaalu silaalu biratti. Dhaggeeffadhu. Ammaan ilaal dubbii sana irratti. Kun dhuga dhuga. Laakiin akkuma si gosa si goota malee maatis meeta. Ani meeta waa itti waa ijjitti waa hin beeku. Ati immoo jaalattee haasoftu jirtu ba. Hayi. An amma ifin beeku mee. Jaalattee haasoftu jirtu. Jaalattee haasoftu jirtu maal Beektaa Beektee haasoftu jirtu ba. Waan itti himanii jirti. La waan itti himaniif. An amma hin jiru. Akkuma goote goote. Hin jettu waan hin jettu amma. Duraan. Waan itti himanii. Jiraatteeti naa Mucaa gabbee dha nurraa gabbee. Eessatti hin gabbee? Biiroon tun irraa gabbee hin beektu. Narraa gabbee. Narraa gabbee hin Amma beektu. isin gadi galanii mi? Anaa abbaatiin bahi laki. Anaa abbaatiin bahi. Laa, atis hin baatu, atis hin baatu. Isin Maali? lamaanuu yoo tola diddan hidha. Hidha maali? Dhiis hangaatu. Hangaatu matti dhiis. Hangaatu. Dhaggeeffadhaa amma waa takka isin hima. Mee isiniin kun iccitii katanatti wal mari'attanii akkam na godhu deemtanii amma hangaatu isin lamaan bari icciita ajaa'ibaatiin deemu jirta. Ati amma sii haa hundi nuti jidduu xaxxaafu jira nuti gabbaanee yaanu kana sii waa xaxxaafu jira. Tanaaf obboleessa kiyya dubbii gaasa nuti dunaasanii nurraa deemnu nurraa deemaa naan qabaa. Balloo akka itti wal jaalattannu wal Deem mana keetti gali. Balloon manatti yoo jaalatte yoo balloo jaalatte balloon manatti haasu dhufuuti. Obboleessa. Manatti haasu dhufuuti. Ani hin deema. Ati ittiin dhufinii deem gala karaa mana keetti. Amma hin deemaadha. Daqiiqaa biraa Gana balloon jilbaa jilbitti sola Eetu deemu deema. Barbaada micoota Ani deema jechuu abaattus. Afaan. Na dhagee Najjaash Haa. yoo akkana jettan balloo ififamtuu godhuu deemtan. Miciyyoon galteetuma balloo Maal goote? gooliin eeyiti laal. Goolii nanna guddaan takka Goolii jiru. Isin balloo asii fuutee deemu feeti. Hin fadhu balloo. Asii fuutee deemu feetaani. Fuudhan jedhe obboleessa. Isiin akka fuudhee asii galtu feeti. Fuudhee san geessan. Balloo fuudhee san geessan. Mana isii san dhiistee jaartii godhatee asii galchuu. Hin fuutu balloo. Balloo fuutee kan tokko hin geessu. Si jalaas hin deemu. Si hin fadhu. Afaan hin banne cabjii ta'a mucaa. Hai. Ati ati kam deemu jirta san? Ban nama ajaa'ibsiiftee. Sa Najjaash kun likkii jira. Jirti summaanuu. Najjaash Isheen dirqiidha. likkii jira moo Najjaash likkii? Ammoo awwalaa Isaan likkiin jirtu nama dhamaa waan erga kaasutti jiru kun dubbii Likkiin jira. qabdaa. Najjaash baay'ee jechuudha. Dubbii ta'e haasu Dubbii maatu dubbii Baay'ee maaliif baate? Haatee maaliif baate hin beeyin Mana si taa'ee galti. yoo biiftuu Mee baate. biiftuu ati balloon jaalattani. Hojii deema. Hojii malee maa? Walumaan deemnaa Egaa egaa biiftuu wajjin deebi'atte. Biiftuu as bitee Biiftuu mana as bitee. Biiftuun nam finne. Biiftuun dhugaa jirtuun akkasitti irraa baradhee. Biiftuu jala Biiftuu deemtu, jalaa biiftuu ganaa haa dhumaanaaf. deemtu. Biiftuu Ati jala jalaa deemtu. hunaaf. Meena Ati biiftuu jala laalla. deemtu. Tamam ayyoo laalla. Hala wallaala. Tamam. Bas si biroo isin si fuudhuun hin dhufne bara. Si fuudhuun hin dhufne bara Yoo isin. deemte Balloo mana barbaade dhufte. hojjumayaan. Hojii ana maali? Balloo na barbaade dhufte. Isin balloo na Mana barbaade. si wajji gala. Hin deemtu. Ati balloo na barbaade dhufte. Isin koloo deemtu malee ati. Balloo dhufte moo isiidha fuudhee fuutee deemte. Ati amaanaa jirta maatu maatu soo Amaanaa isirra naa godhani ganaa. Eenyu? Isirraa na kaasanii. Eenyu si godhan? Warra fayya. Isin as godhani? Isirra naa godhan. Godhe amaanaa. naa. Isirra si godha godhe. Ayyee. Ati maal otoo godha si godha yoo? Hin godhan. Maaliif yaani? Ati kophaa deemtaa isheen asuma teessi. Maaliif Maaliif yaani? akkas? Asirra deemtaa ati. Asirraa deemeeti mana biiftuu galee amaanaa biiftuu biraa galee Isin si barbaaddu lafa dhume. Isin si barbaaddu mana kana balloo lafa fuudhuu feeti. Boolloon feetu dhiiste Dhiifte? mana fuudhuu deemte. Inni maaliif lola balloon? Yaani yoo itti yaani maal? Asii deemtaati. Ana siin deeme. Asii deemta. Tanaaf ni ilaalla. Ni aanuti amma irraa kan oofe ni aana maal afaan bantan Laa dubbi. mee laa laa waan waan dhuftee miti Maal afaan bantan dubbi. Najjaash ummaan kunuu ajaa'ibaati. Keessa deemta Waan goota. dhuftee Ni aana. Ati maal sirrii Hin deemtu. Ishiin teessu malee hin taa'u. Isiin Ani siin baasa akkam? Isiin Ati hin deemtu. Ati waliin deemtu. Mana kanaan baasa. Ati hoggatta. Laa isiin baasa isiin baasa. Laa niin baasa isiin baasa. Wallah ana kan Hiik duras. Lafa haa qubaan tuqan tama ammaan taate lafa Ati taate. Qobuu ati ma ati mana kanaan baatu. Qabu dandeessu. Siin qabu abeetu si baasa. Abeetu si baasa. Abaatu isiin isiin abaatu. Abaatu. Keessa. Manuma kana bayi mana kana. Deem bayi ka. Deem bayi jiina niin baasa. Niin baasa deem. Deem bayi mana kana. Nimba. Bayi deem mana kana. Akka beetiin baasa. Meeti deem. Meeti gattaa. Jala deemtu jala jala deemtu. Jala deemtu. Ayyaanni tattee Jala deemtu. Laa deemtu. Jala deemtu. Deem. Haram iyyootti deem haala jala deemtu. As jala deemtu. Deem. Bayi deemi bayi. Bayi hin deemtu gara. Hin ani mana kanatti deebinaan laal. Amma booda mana kanatti deebinaan dhageessa. Biiftuu biiftuu tumi kan. Bal'aa ulaanu qollafe. Kontaay bal'aa ulaanu qollafe. Bal'aan ulaa qollafe ati amma booda Ajaa'iba dhageessa. kun isaan. Nu jechaatani. Dhaggeeffadhu. Numa yaane. Mana kanatti siin baatan jaalatteetiin dirqamaanis siin baatan. Siin baatan. Saatiin iyyoo maal taate akkam dhageessu. Beenu najjaash siyaamee kai deemu kai deemu. Siin baatan dirqamaanis. Biiftuu dhageessa. Dhageessaa biiftuu. Kai deemu.